Haala guyyaan har'aas sharafni maallaqaa ittiin oolee jechuudha. Waliin ilaallaa. Egaa akkuma beekamu guyyaa kaleessaa ijoollee baay'ee akkaataa yeroo ergattan warra Saudii keessaa nama erguu isinitti nan himaa. Akkasuma immoo walitti koomentii jalatti walitti himaa warra jedheefis immoo jechuudha baay'ee wal gargaaraa jirtu. Koomentiin keessan baay'ee fooyya'aa jira jechuudha. Akkasuma koomentii jalatti tokko warqee margaa kan jettu jechuudha. Namoonni Saudiirraa gara Dubaayii ergattan na dubbisaa jechaa jirti. Akkasuma immoo tokko immoo an ofii koonan erga Saudii keessaa kan jechaa jirtus jirti. Koomentii jala dubbisaa. Anaan immoo namni lakkoofsa kee naa laa'u jettan ani ofii koo nan ergatoon taane nama amanamaa ta'e isiniifan arga. Ofii koo hin ergu ani walumaa galatti isinittiin himaa. Ofii koo hin ergu jechuudha. Garuu immoo lakkoofsa koo isin ilaallee nama sana wajjiniin immoo wal sinquunnamsiisuu nan danda'a. Akkasuma lakkoofsi koo kooddii Saudii warri Saudii jirtan duwwaa 538 toshaa qabadhaa ila duwwaa 538 85 irraan isinii deebi'a. Duwwaa 538 85 53 jechuudha. Kuni lakkoofsa waatsaappii bichaa hojjetaa jechuudha. Kanaa yoo na dubbistan lakkoofsa nama sanaa sheer isiniin godhaa jechuudha. Tokko inni biraa immoo namoonni immoo waatsaappii hin qabne yookiin immoo akka tasaa lakkoofsa fa'aa immoo hin qabaanne immoo feesbuukii abbeeloof jedhuutiin feesbuukii koodhaan na dubbisa. Hayi tuun taane jecha gahaa ta'een kana kanan barbaade kana sheer naa goota yoo jettan achirraanis feesbuukii namicha sana sheer sinii godhaa jechuudha. Nagaan dagannee nagaan kommoo siniif haa baay'atu hordoftootaaf jaalatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyya mana koof warri haaraa taatan subscribe godhaa mana kana guddisaa isiniin jedha. Laayikii gochuu hin dagatinaa viidiyoo koo. Egaa guyyaan har'aa akkuma beekamu maarchii 17 baatii 3/2025 haala sharafni irra jiru waliin ilaalla jechuudha. Egaa yeroo baay'ee guyyaarraan kanan isinitti himu guyyaan kaleessaa fi guyyaan har'aa sharafni bakka tokko hin dhaabatu gonkumaayyuu jechuudha. Guyyaa miti guyyaa tokko keessatti hanga si'a 3 si'a 2 jijjiiramaati jechuudha laayivii irratti. So kanaafuu kaleessa ilaaleen jira maal na fayyada inni har'aa yoo jettan garaagarummaa qabachuu har'a gadi bu'aa boroo ol ka'aa akkis wal keessa makamaadha jechuudha. So Swiss franc irraan isinii ka'a. Swiss frankiin tokko guyyaa har'aa jechuudha karaa gabaa gurraachaatiin 235 tuqaa 35 oolee jira. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Swiss frankiin tokko 190 tuqaa 31 oolee jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko karaa gabaa gurraachaatiin 213 tuqaa 28 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo yuuroon tokko 175 tuqaa 17 oolee jira. Inni itti aanu chaayinaa heewaan. Chaayinaa heewaan tokko karaa gabaa gurraachaatiin 26 tuqaa 90 tokkotti gadi siqee jira. Egaa sharafni xiqqoo guyyaa kaleessaarra har'a gadi qannasee jira jechuudha. 27 irra gara 26tti gadi qannasee. Akkasuma immoo karaa baankiidhaan immoo chaayinaa heewaan tokko 21 tuqaa 77 oolee jira. Inni itti aanu turkii riileedha. Turkii riileen tokko karaa gabaa gurraachaatiin 4 tuqaa 25 oolee jira. Inni itti aanu paawundi sterlingiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 247 tuqaa 1 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo paawundi sterlingiin tokko 199 tuqaa 2 oolee jira. Inni itti aanu Ameerikaan doolaariidha. Ameerikaan doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 185 tuqaa 74 oolee jira. Egaa kaleessaa fi har'a garaagarummaan doolaaraa jechuudha. Guyyaa kaleessaa ture. Ameerikaan doolaarri tokko 187 ture. Har'a gara 85tti qannase. Kanaafidha yeroo hundumaa ilaalladhaa kanan isiniin jedhu. Akkasuma immoo obboleewwan kiyya Joordaan irraa doolaarri isinii kennamuu fi darbee immoo Beeruut walumaa galatti doolaara fudhattan doolaara Ameerikaan herregattu jechuudha. Karaa baankiidhaan immoo Ameerikaan doolaarri tokko 153 tuqaa 0 yookiin duwwaadhaan oolee jira. Akkasuma inni itti aanu Kanaadaa doolaariidha. Kanaadaa doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 135 tuqaa 57 oolee jira. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Kanaadaa doolaarri tokko 109 tuqaa 55
oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Awustiraaliyan doolaar. Awustiraaliyan doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 131.54 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo Awustiraaliyan doolaarri tokko 105.23 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Yemen riyaalidha. Yemen riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 0.65 oolee jira. Akkasuma Oomaan riyaalidha. Oomaan riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 482.64 oolee jira. Inni itti aanu Kuweet diinaaridha. Kuweet diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 604.54 oolee jira. Egaa guyyaa kaleessaaf guyyaan har'aa garaagarummaa qaba. Guyyaan kaleessa Kuweet diinaarri tokko 610 ture jechuudha. Har'a gara 604tti gadi siqee buleera jechuudha. Akkasuma immoo karaa baankiidhaan immoo Kuweet diinaarri tokko jechuudha 490.2 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Dubaay diraamidha. Dubaay diraamni tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 50.53 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo Dubaay diraamni tokko 41.66 oolee jira. Inni itti aanu Saawud Arabiyaa riyaalidha. Saawud Arabiyaa riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 49.44 oolee jira. Egaa warri Saawud Arabiyaa jirtan akkaataa maallaqni keessan itti isinii ergamu maallaqa guddaa yookiin immoo namni maallaqni keessan 4,000 fi 5,000 6,000 isaa ol warri qabdan 22 jira jechuudha. Akkasuma namoonni immoo 1,000 akkasuma 1,500 hanga 500 hanga 200 yoo qabaatan 22 fi adii tokko isaatu 22 fi adii otoon taane maallaqa qabdan sana 1,000 hirtanii kaatanii deebistanii 22.50 immoo hirtu jechuudha. Kana jechuun namni maallaqa guddaa qabu birrii riyaala Saa'udii Arabiyaa tokkoon isaa birrii Itoophiyaa 46 jechuudha. Namni immoo birriin keessan garmalee xiqqoo taate immoo 45f adii jechuudha. Hanga 47tti warri ergan immoo birrii maallaqa guddaa kan ta'e immoo ni jiru jechuudha. 47nis ergu namoonni hundi isaaniillee gatii adda addaa himatu jechuudha. Akkasuma mashwaara yookiin immoo taaskii inni jedhamu immoo namni guddaa ergus xiqqoo ergu hundumtuu riyaala 50 dirqama kaffalaa jechuudha. Darbee karaa baankiidhaan immoo Saawud Arabiyaa riyaalli tokko 40.78 oolee jira. Inni itti aanu Joordaan diinaaridha. Joordaan diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 261.80 oolee jira. Akkasuma Bahariin diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 491.66 oolee jira. Inni itti aanu Kaatar riyaalidha. Kaatar riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 49.51 oolee jira. Israa'el shiqil tokko karaa gabaa gurraachaatiin 58.71 oolee jira. Akkasuma Indiyaan ruuppiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 1.84 oolee jira. Akkasuma inni itti aanu Ijipshiyaan paawundiidha. Ijipshiyaan paawundiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 3.56 oolee jira. Inni itti aanu Swiidin kiroonidha. Swiidin kiroon tokko karaa gabaa gurraachaatiin 17.19 oolee jira jechuudha. Hordoftootaaf jaalatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyyaa viidiyoon koo guyyaa har'aa kana fakkaata. Namoonni isinitti tole laayikii godhaa. Namoonni yaada qabdan akkasumas immoo qeeqas warri qabdan immoo namni kamillee fedhii mataa keessanii koomentii jala kaa'uu hin dagatiina. Turtii biraa yookiin immoo viidiyoo biraan walitti deebina.